Daa'ima kee as kenni anama ofirraa deema. Ati bara amma maallaqa wayyaa tokko osoo sitti himanii bari hin kennita daa'ima kanaayyuu. Daa'ima maallaqa bareedaa wayii osoo sitti himanii. An daa'imman tiyyarraa maallaqa osoo hin taane jireenyi isaanii kan fuuldura barbaada. Amma osoo nama Awurooppaa Ameerikaa jiru kana kana osoo ta'e yoo kenniteef illee yaani biyya gurguddaa jira. Daa'imman isaanii xiqqeen akkaadaamii yookaan kubbaa miilaa keessa isin achi guddanii nama boru biyya kana biyya Itoophiyaa guutuu yaamsu ta'uu danda'ani. Mee miskiin biyya kanaa biyya olii gadi kan daa'imman kee maal jedhee kenna. Ati amma ka Ameerikaatu jara sana sagarteen kennitaaf jechuudha. San naaf isallee walitti qabee fudhannaan rakkoon qabu. Naaf siif isa walitti qabee ma fudhataree yoo daa'ima qofa sirraa fudhateen kennitaaf haati. Maallaqa wayyaa soo sii kenna. Laa maallaqa ma hin gurguradhu osoo qiyaamaan buutee daa'ima kee hin gurguradhu hin gurguradhu. Gurguradhu. Sirra mari'ataa irraa. Amma Tamam. Kottu. Hin deemta? Oo, deem. Hin deemta? Maaliif beeka? Waan beeku seetami? Yalla. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Yalla akkasii dhageeffadhu. Yoo si gaafate jedhu waan jiru itti himi. Akkana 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 kanaaf kenneefi kanaaf akkas godhee kanaaf hojjetteeti isitti ni himta. Kalaas. Meeti ree viidiyoon? Waan irra fadhisite? Laa laa viidiyoo si kennaa sin jedhee bira kalaa hundi biraan jiru. Waan kakata mucaa keetiin kakadhu ayya. In kakadha mataa kiyyaan hin kakadha. Waa mucaa kiyya dhiisi. Waa ati barbaadde hin kakadha rakkoo qabu. Daa silaa mucaa keetiin of jaallatate. Of jaalatta mucarra. Yaa ofiinuu hin kakadhaa sin jedhe ofiinuu jaaladha hin kakadha. Kanaafuu ani waan jedhe tokko inuu guuta. Yoo an guutuu baadhe immoo. Bar kakatteerta. Dhageeffadhu yoo an guutuu baadhe immoo ana sareedha. Ammee maa irraa hajama yaa kee awwal awwalni irraa hajama hin jiru an hammi ishee wanni barbaadu duraa daa'imman tiyya malee naa biraa irraa caaltuu ta'e naa biraa ta'e wanni an irra hin barbaadu akka hin jire beektaati. Eeyyoo. Takka wanni wanni an barbaadu hin jiru. Si galaame kanaafuu mucaan akka inniiti dubbiin dhumate. Si kenna dhugaa. Qabachuu beektaa amma si kenna. Qabuu beektaa? Akkamii qabu? Mee laas ilaaluu waan du'e. Yoo habiibi. Yalla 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 yalla. Habiibi. Habiibi. Yaa umri. Mee akkamii qabda? Akkanuma qabda amma yee? Akkana qabadha. Akkana qabadhe deema. Daa'ima kubbaa goote wal keessa gaseensifte. Daqqaxame daa'imni gate. Dheeressi addaan. Hin beeku bareedi waan ofiin ol deebuu seeta. Yoo ati akkana goote. Akkasii kaameraa keenya wallaahi baay'ee tokko galatoomi. Baay'ee tokko ulfaadhu. Fidi mee as Akkasii qabu. itti deebiin. Ana makalaasi torbee kana keessa yoo guddate guyyaa 15 caalaas keessatti tura. Hin deemtan. Fidi daa'ima asitti kennaa gizee itti kaate. Kalas maal ta'e kalas deema hunda fedhe hin jiru. Akkas jedhe. Kanaafuu waa hunda waan wannaa jedhu itti caaltu ni himta. Adii abbaadhaa fudhatullee rakkoo hin qabu. Akka yaani boottee wannaan jenne si galaa. Abbaadhaa fudhatullee rakkoo hin qabu. Jettee waa hunda adda baaftee itti himta. Si galaame. Baakiyya. San booda anuu haala mijeessee fi dhossee wannaa godhee yaani karaa qabee ka'ee booda guyyaa tokko dhufee salaaman jedhaan isiin. Daa'ima agarsiisi garuu gisee deemtun. Suuraatti agarsiisa. Yoo yaada jijjiirte wajjumaan fudhadhaa siif caaltu. Wajjin deema. Caaltu illee haa deemtu. Caaltuun an deemtee maal gooti? Hosii wajji haa galtu. Anis akka warri hin arguu barbaadu. Maaliif? Daa'ima amma lafaa fidee reetta ni hatee dhufe fidee jetta daa'ima. Hin hatee fidee jetta daa'ima. Daa'ima. Laa haadha wal lolleedhaan kanas akkasuma hin jiran jira. Laa yoo galtallee maal rakkoo qabdu? Caaltuun abbaa feetanuu walii galti. Yoo wajji galtanoo. Laa warri keenya akka jaartii biraa si fuudhuun fedhan. Akkam akkasitti fuutu. Ilmaan hayi akka fuutu hin fedhani ilmaan akka fiddu hin fedhani maal jechuun warri keessanuu ka ajaa'ibaati ka. Ilmaan kee maal godhan ilmaan kee ilmaan ni qaba ilmaan kee wanna godhan naan jiran hin jiru. Ilmaan lafaa fidde. Kalaas haaki isii walii wannaa jechuun barbaadu dhiisi. Yoo isiin hin deematte yoo isiin yaada isii jijjiirtee hin galaa si wajjin siin jette. Dubartii biyya fagoo biyya ambaa maal gootaa nu fuutee nuun jedhan naan jedhan. Yaa namni jedhan jiru maal wayi wanti wayi wayi diina wayiiti moo. Taantu jiraa ta warri na fuudhe ta haga ammaa uummanni intala akka badaa jaalatanii warri. Maal akka badaa jaalatan isii tanatu inumaa warra intala warra gootatiyyu. Intalti warra gootaa inuu tanaayyuu. Waa isaan jaalatanii maal. Kalaas yoo itti irraa garaa murattee gurbaa dhiisuu deemte haa dhiisiif ka'a. Caaltuun ni jaalatti gurbaadha gurbaan illee hayyeessa qoy. Akkasii waa hundaafuu dhageeffadhu gaa. Akkasitti kalaas isiin lakka wannaan jenne waa hunda itti himi. Da itti uffisi tolchi daa'im. Inni uffisa kana. Inni uffisa kalaas akkasitti. Huccuu deebitee hafte deebi'i fuudhiif. Ah, huccuun na jira yoo fedhee ani bitaaf iyyuu waan akka rakkoo qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii gaarii kam nagaa fayyaa keessanii jirtanii fi nagaa qabna. Alhamdulillah ammas bakkuma jirtanitti nageenyi rabbii guddaa si waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jecha. Egaa har'a maal qabattee nuuf dhufte isiniin jechuun keessan oolu akkuma laaltanii argaa jirtan har'a mucaa caaltu jalaa fuudheetiin jira hajjiif kennuu deema jechuudha. Sabas isinii fi darafiin gabaabsa daa'imni mul'atu jira. Maaliif akkana nagoota nama martaa jechuun jira jechuudha. Baxxaanii akka uffisee jennaan baxxaanii ajibbee akkana waltaa jira. Waan isiniin jedhu hundaafuu hajjiin dhufu jira. Yeroo hajjiin dhufee daa'ima amma durallee yeroo hedduu akka waliin quba qabnu jechuudha. Sharxii waliif seennee turre. Viidiyoo sitti kennaa mucaa naa kenni naan jedhe. Viidiyoo irraa beektanii hajjiin yeroo dheertuu natti dhaadataa jira. Sababni isaatillee daa'ima tiyyaawwan addaan addaan na baaftee fi daa'ima jaartii tiyyaawwan addaan na baaftee daa'ima sii kenna naan jettee fi daa'ima illee naaf hin kennine. Ani dubartoota hedduu viidiyoo waraabee qullaa qaba. Akkasitti viidiyoo waa si obaasetti inni yeroo ati of wallaalte waa viidiyoo si waraaba naan jedhee naas faraarra'aa jira jechuudha. An kanuma hundarraa hajjiidhaan daa'ima tante siif kennaa jedhee ni jira caaltullee mucaa kan kee siif deebisee kennaa jedhee kakadhee irraa fuudhee jechuudha. Kakuu tiyya guyya sadiin sooma jedhee egaa murteessee jira waan biraa waan godhu hin qabu. Kanaafuu daa'ima isaatiin amma daa'ima kiyyaan adda na baafte naan jedhaa jira jaartillee adda na baafte daa'ima tiyyallee isitu adda na baase naan jechuuf jira. Badala viidiyoo na waraabee ammallee akka caaltuu godhe sana na godhee viidiyoo na waraabee fi kiisha kaa'aturra telefoona keessatti ani daa'ima isaa deebisuu fi na wayya daa'imni silaafuu abbaadha abbaaf deebisuu deema akkuma isinuu beektan innuu iyyuu isin hanqatu caaltuun illeen yeroo duraatu hin kennaa fi hoodhu jetteen isatu harkatti didee jechuudha wanni isin gootu hin jiru amma hoodhu jetteen daa'ima kennitee fi isatu didee deeme malee isin akka gara ofiitti kennitee fi jette waan taateef kan amma kunoo kennee fi waan san dhugaa godhuu deema. Amboo na lugu jira sa. Akkasii daawwattoota keenya hanga xumura viidiyoo keenyaa nu faana tura. Hajjiin yeroo hedduu na sodaachisaa turte ture. Ani siin dhiisu si ajjeesa naan jedhe. Ani deebisa daa'ima isaaniin deebisaa fi yeroo daa'ima kennuu fi maaltu akka itti dhaga'amu walumaan kan daawwadhu ta'a. Viidiyoo kanarratti namni hedduun akka na arrabsitanillee homa takka shakkii hin qabu. Maaliif jennaan viidiyoo amma duraatu ati daa'ima akkamitti daa'ima luqa kana abbaayyuu guyyaa magarsiisanu ijaan arge malee hin nyaanne daa'imni kun haga ammaa nagaa fayyaa qaba. Waan inni godhe hin jiru jechuudha ijumaan agarsiisee maaliif agarsiistee jettanii sanuuyyuu nama hedduutu karaa keessatti illee sagalee qabee na arrabsu ture dhugaa dubbachuu fi garuu waan baalagee fa'aa jedhanii nama arrabsanii. Daa'ima gurgurachuutti hin jiru yookaan ammoo diinatti kennaa hin jiru abbaa madhaletti kennaa jira. Abbaadhaan immoo haatu iyyuu akka fudhatu hin feetee amma duraa akka kennitee fi inni irratti didee quba qabdanii. Ammaan tana hin kennaafi yoo inni daa'imni kiyya haadha biratti naaf haa guddatu jedhe haadha biratti haa guddataafi yoo inni fudhadhee anatu guddifataa isiin kara feete haa deemtu haa heerumtu barbaadde jedhe deemtee haa heerumtu hundaafuu waan ta'u viidiyoo keenya keessatti walumaan akka agarru ta'a har'a hajjii wallah shakkii takka malee itti kennuu deema daa'ima hanga xumura viidiyoo keenyaan faana tura. Aywa maal seena? Seeni seeni. Seeni sirraa seeni seeni. Seenaa eenyu? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam kam Nagaa fayyaa. jirta? Fayyaa alhamdulillah. Maali gaarra gammachuu qaba dafii konnaan jette. Gammachuu qaba. Si gammachiisuuf. Sima gammachiisuuf. Maaltu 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 argate? Waan bareedu arga. Mucaa irra faasa. Surprise. Masha Allah. Kottu. Taali. Dhiisi booyee. Maa. Dura waa Allahu akbar itti kolfaa yoo mucaa. Nagaa. Jiru. Fayyaa alhamdulillah. Ammallee akkuma eegata na agarsiiftee na dhoguu na yaamte moo? Haati hoo? Haati immoo hin jirti haati illee. Eessi? Haadha jalaa fuudhee fide. Yoo ati waan irra walii galle san guutte sii kenna daa'ima. Maal maal akkam irratti? Viidiyoo natti kennitaa sin jedheen jiru. Viidiyoo natti kennitaa daa'ima sitti kenna. Rakkoon qabu. Ammas ammas kenna. Telefoona fideen dhufne. Hayyaa eegalte kaa waan akkas jedhamaan danda'amu. Laa wallaahi telefoona keessan qabu. Amma deemi fidii kottu telefoona. Wallaahi telefoona fidee booda waa Ati barbaadde Laa ani nama nuti kakachaatuma gisee hunda gisee natti kijibaa oolta. Zaakiraa guutuu si kennee keessaa gara baqattee ofiitti diilee gootee ofiitti zaakiraa san fudhatta. Akkamitti si amana ree? Akkamitti si amana? Amani wallaahi dhee. Ati wallaahi guyyaa mee quraana nun kakattaati. Quraana kakadhan jennee dhiyoo tanaayyuu. Ala amma suniif kun waan hin godhe tokko hin godha waan hin godhe tokko immoo akka hin goone hin beeku. Hin godha waan jettee hin gootuti. Hin godha waan jettee hin gootuti. Ana wallaahi wallaahi waa takka ama booda ati mummaa mucaa keenyaa kennina. Ani waa takka. Dhiyoo tana sitti kenninaan maa ditte? Aniif isin. Maa didde dhiyoo tana gaaf caaltu sitti kennite? Gaafsan dhaadhii gaafsanii si bee waan dideef qaba dhiise. Sodaa namtitti dide jedhi kaa dirree baasiisa maal godhaa ee waan dideef qaba maa jetta. Ala waan dideef. Namtitti didee sodaadhaan jettu ree maal dirree baaftee rakkoo maal qaba akka sirraa mul'ataa bara wayi wayi. Waan dideef qaba sana achuma alaa jambi godhiite. An amma daa'ima kee argadhe jennaan. Daa'imni akkam kostor jira gisee harka dhoyte. Waa takka wan an barbaadu. Daa'ima libsifachiisee dhiisi ija liblib goote dee wallahi. Rafuu deema miskiin. Rafuu deemamii? Wallahi harka hunda gallakkifatee miskiin rabbii. Maashaallah. Dafii as kennu karaa biyya. An amma fuudhadhe jennaan. Fidi viidiyoo amma deemii fidi. Dhaqee fuudhadhe jennaan. Isaan mucaa walii qabadheetuma torbee har'aa Itoophiyaa jiran. Hayyee fidi viidiyoo. Torbee har'aa. Mee huccuun daa'ima. Huccuma guyyaa duraa fuudhee hin jiran kaayee. Hin bittuu fi kabira? Laa hin bitaa malee. Duuba horee maal akkanumatti daa'ima fuutee galchita? Laa ni bitaa kabiraallee hin bitaa. Waan as hin jira bitteefi? Maalirra walii galle? Waan akkam. Waan Itoophiyaa gittee deemtu ijoolleen itti hajaman waan hunda hin bittee fi qopheessite hin jenne. Isaan boru waliin bitaa walii feete rakkoon qabu. Dee osoo daa'ima hin fuune bitee yoo deemee. Boruma yeroo waliin wannaa godhu sana yoo barbaadde amma daa'ima. Amma mee maallaqa inni ittiin bituu deemta as qabe. Hin jira maallaqa hin jira. Ijoollee karaa beelessuu deemta. Laa wallahi. Ofii tiyya lubbuu tiyya yoo dhabe kalii tiyya gurguree daa'imman tiyya daa'imman tiyya nyaachisa malee an daa'imman tiyya na biratti hin beeloftu. Haffaa tafa aannan hoo? Guutuun jaahiz hin jiru wanni guutuu wanni hin jiru hin jiru guutuun ni jira. Wanni hundi. Wanni hundi ni jira. Jaahiza. Amma daa'ima yoo sitti kennan amma daa'ima kana qabachuu beektaati. Amma Eh. wallaan qabadha. Haadha caalaa qabadha wallah. Haadha caalaa qabatta. Haadha caalaa na Harka kee jajjabaa kanaan. Haadha caalaan qabadha maa rakkatte. Yoo makiina irra teettu akkamitti qabatta siif obsee walitti? Daa'ima ati guddoo fi xiqqoo walitti. Ma guddoon miilaan deemti miilaan bakka feete dadhi kana hin qabadha. Qabattuu itti ofii hidhatanii ni jiraame. San hidhee qabattu san keessa kaadhe. Hin bitta bakka irraa bitatanii beektaa sanuu. Hin beeku. Kasanii waa takka rakkoon qabu. San bitee waa hunda jaahiza godheeti. Torbee har'aa. Itoophiyaa. Barumsa kostar jedhee akkatti si ilaalu. Torbee har'aa. Duraan kolfaa amma hin galla innaan jibbee jira mucaan. Itoophiyaa. Kofalchiifte dirqama kofalchiifte. Torbee har'aa Itoophiyaa jira tamam. Inshaallah. Inshaallah. Isin illee akkasitti. Amma daa'ima sa'aatiin oo ayyadhe. Dhageeffatu caaltuun illee akkasi fataa jettee akka barbaaddetti yaakii akka barbaadde namni maqaa isii dha'u hin jiru akkasi jiru ofii ofirraa jiraatti jechuudha. Laa an amma kana dhibe nama gaarallee guuru jiran asillee nama qabaan ammaatti Itoophiyaa irraa viidiyoo akka malee gallakkisu jiraati. Akka. Amma nama nama Somaaliyaa keessatti akka malee dararu jiran Somaaliyaa illee makiinaa meeqa qabdi nama dheengatta. Maal godhu eessa geessu? Kaasii achi fe'an. Eessa qabdee eessa eessa geessite? Kaasii achi kaasii karra Itoophiyaa achi fe'an san gara baara irraa achi fe'an. San nama meeqa qabattee Somaalee? Qabattee maal gootiree achuma. Lola jira wali dhukaasa banani. Dhukaasa irra baranii nama miskiina koo takka hin qabne kana kaan hatuuf qaban jedhan kaan hatuuf maallaqa keessaa qaban jedhanii waan suuti irraa dhufaa dhufe seeni. Hatuuf qabanii kaan ammootu akkanumatti qabanii kaan hatuuf qabanii kaan immoo lolaaf qaban jedhan. Xiyyiitii dhukaasa makiinaa afur guutuu fuudhan jedhan Somaaliyaan. Kaatuuf qabani yoo fattashatanii waa keessa dhabani gaduma dhiisan. Daa'ima yoo sirraa fuudhanoo amma daa'ima fuudhanii hawaalaa si buusisanii. Daa'ima xiqqaa maal irraa godhama? Daa'ima wanni takka wanni godhan hin jiru. Namni daa'ima hawaalaa nama buusisa. An dhageeffadhu kaasa. Amma ati daa'ima kanaa yoo sirraa fuudhanii hawaalaa si buusan daa'ima kanaa kenniteefi biraa deema. Laa ani waan akkasii nama dhageeffadhu. Asii baarra achi dabarraa nama Jibuutii nama qaba. Nama santu nama makiinaa qabu nama waa ani Namni sun yoo si gane waan maallaqa achi nama gana. dhageeffadhu nama nama naganu miti nama firaati ilma adeera kiyyaatti Jibuutii jira. Atuu wayi fira beektaa namni akkamitti firummaa kee beeka. Ii simaa rakkatti ilma adeera kiyyaa Jibuutii jira. Allah hayyee. Ilma adeera kiyyaa Jibuutii jira. Nama manaa fi ani afaanii waa hunda beeku dhufee baarraa si eeganaan jedhee jira. Achi dhaqee inni achi na eegee daa'imman daa'imman qabadhee kalaas isa bira qubadhee san booda Itoophiyaa dawwalee maatii dawwalee dhufaa jira akkana jedhee waan hunda itti hime akkasitti daa'imman ta'e maatii kenne Dubaay jaartii ta'e bira deeman. Bas akkasuma. Laa ilaaha Fixannee biroo ni illaa. deeman. Dubaay jaartii ta'e bira deemte. Isiin maal qaata galii anatu viizaa si ergaa dhuftee Dubaay jiraatta waliin jiraannaa. Naan jaartii mire kanaafuu an amma yaani duraa ani Amma daa'imni kun garaas nyaatu ayyadaa guddisiisuu deemta. Ayyadaa ayyadaa maal haadha guddisa ayyadaa haati akka hodha. Akka hodhaa beeke. Amma amma karaan kun ayyee amma karaa akkana jiru kana oo ika kanatti baay'ate kana ofii fooyi. Ho'a kana keessa daa'imaan. Maa jadiidinuu asuma qabatee hin galle abbo. Jadiid asii daa'ima. Gadi ijoolleen isaa lachuu miilaan deemtire. Miilaan deemti tuu miilaan deemti illee kun aadi rakkoon qabu rakkoo xabiidha. Amma yoo sirratti takkisee yoo darbuun ooltati. Daa'imni ho'a namarratti takkisti ijoolleen. Daa'ima akkana wajjin darba. Takka affata jijjiirtee beektaa? Akkami gollaalaa. Amma jijjiirisi ilaallaa iyyee affata. Akkatti jijjiira. Kanaa muudii irratti hin qabatin. Muudii maa sirratti qabadha reekko dhugaas ilaala akka affata jijjiiru beektu. Hay yoo jijjiiruu hin beekne maal godhasi? Mucayyoo tiyyaa kana dura yeroo isin xiqqoo yeroo caaltuu jiru irraa fudhatan namni akkasitti bira taa'ee wannaa godhaa ture ana. Daa'ima luqqisuuf deemta duuba daa'ima. Laa hin beeka kayfi ani akka affaata. Maal irraa massaa takkisee irraa irraa baafte affaata? Faayina jira ka. Faayina faayina kam? Faayina mo'attarra ka daa'immanii. Eeyyee. Wannaatti jira. Eeyyee maal itti goota osoo affaata ittiin goone ture? Kee maal itti godha? Daa'imatti. Maal itti godha? Baawudaa ittiin gootu? Powder yoo qaamni isaa nagaa qabate powder maal itti godha? Nagee qabaatee osoo hin taane fudhattee deemta kaa amma ho'atti gad deemuu deemta achitti ikhtiyaata booda eessa fidda? Rakkoon qabu maa achillee magaalaan nuu jirti magaalaan wayii bakki hin jirre jira. Eessa kettee daa'ima magaalaa bitatan waa hunda jaahisa godhatanii karaa deemu. Kun hundi faarmaasii jira faarmaasiin karaa guutuudha bakka yoo inni bitee deemaa rakkoon qabu. Daa'ima lafa keettetti faarmaasii dhaqxee bitatta. Xabiidha yaaki waan daa'ima ittiin guddisan hin gaafatin takka takkaan si caala beekaata. Kanaafuu daa'ima keessa kenni anama ofirraa deema. Ati bara amma maallaqa wayyaa tokko osoo sitti himanii bari hin kennita daa'ima kanaayyuu. Daa'ima maallaqa maallaqa bareedaa wayii osoo sitti himanii. An daa'imman tiyyarraa maallaqa osoo hin taane jireenyi isaanii kan fuuldura barbaada. Amma osoo nama Awurooppaa Ameerikaa jiru kana kana osoo ta'e yoo kenniteef illee yaani biyya gurguddaa jira. Daa'imman isaanii xiqqeen akkaadaamii yookaan kubbaa miilaa keessa seen achi guddanii nama boru biyya kana biyya Itoophiyaa guutuu yaamsu ta'uu danda'ani. Mee miskiin biyya kana biyya olii gadi kan daa'imman kee maal jedhee kenna. Ati amma akka Ameerikaatu jara sana sagarteen kennitaaf jechuudha. San naafis illee walitti qabee fudhannaan rakkoon qabu. Naaf siif isa walitti qabee ma fudhata ree yoo daa'ima qofa sirraa fudhateen kennitaaf haati. Maallaqa wayyaa osoo sii kenna. La maallaqa ma hin gurguradhu osoo qiyaamaan buutee daa'ima kee kan gurguradhu gurguradhu. Gurguradhu. Sirra marata irraa. Tamam. Good. Hin deemta? Deem. Hin deemta? Maaliif beeka? Waan beeku seetamee? Yalla. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Yalla akkasii dhageeffadhu. Yoo si gaafate jedhu waan jiru itti akkana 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 kanaaf kenneefi kanaaf akkas godhee kanaaf hojjetteeti isitti ni himta. Kalaas. Meetire viidiyoo waan irra fadhisite. Laa laa viidiyoo si kennaa sin jedhee bira kalaa hundi biraan jiru. Waan kakata mucaa keetiin kakadhu ayya. In kakadha mataa kiyyaa nuun kadha waa mucaa kiyya dhiisi waa ati barbaadde hin kadha rakkoo qabu. Silaa mucaa keetiin of jaallatate. Of jaalatta mucarra. Yaa ofiinuu hin kakadhaa sin jedhe ofiinuu jaaladha hin kakadha. Kanaafuu ani waan jedhe tokko inuu guuta. Yoo an guutuu baadhe immoo. Bar kakatteerta. Dhageeffadhu yoo an guutuu baadhe immoo ana sareedha. Ammee maa irraa hajama yaa kee awwal awwalni irraa hajama hin jiru an hammi ishee wanni barbaadu duraa daa'imman tiyya malee naa biraa irraa caaltuu ta'e naa biraa ta'e wanni an irra hin barbaadu akka hin jire beektaati. Takka wanni wanni an barbaadu hin jiru. Si galaame kanaafuu mucaan akka inniiti dubbiin dhumate. Si kenna dhugaa. Qabachuu beekta amma si kenna. Qabuu beekta. Akkamii qabu? Mee as ilaalu. Yalla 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 yalla. Habiibi. Habiibi. Yaa umri. Mee akkamii qabda? Akkanuma qabda amma yee? Akkana qabadha. Akkana qabadhe deema. Daa'ima kubbaa goote wal keessa gaseensifte. Daqqaxame daa'imni gate. Dheeressi addaan. Hin beeku bareedi waan ofiin ol deebuu seeta. Yoo ati akkana goote. Akkasii kaameraa keenya wallaahi baay'ee tokko galatoomi. Baay'ee tokko ulfaadhu. Fidi mee akka malee qabachaa jirta kan wal keessa gaseene. Eeyyuu akkasii qabadhu. Baaxaanee illee ani beekatti itti maree beektee amma wayiif itti mareeyan. Ati itti marin booda akkanatti yaa habiibi yaa habiibi yaa umri yaa ruuhe kana laalu yaa boo yaa boo beekaar sagaleeti. Kalaas akkasii akkasii itti illee deemni. Anama kalaasii torbee kana keessa yoo guddate guyyaa 15 caalaas keessa tura. Hin deemtan fidi daa'ima asitti kennaa gizee itti kaate. Kalaas maaltu fide kalaas deema hunda fide hin jiru. Akkas jedhe. Kanaafuu waa hunda waan wannaa jedhu itti itti caaltu ni himta. Adii abbaadhaa fudhatullee rakkoo hin qabu. Akka yaani boottee wannaan jenne si galaa. Abbaadhaa fudhatullee rakkoo hin qabu. Jettee waa hunda adda baaftee itti himta. Si galaame. Baakiyya. San booda anuu haala mijeessee fi dhossee wannaa godhee yaani karaa qabee ka'ee booda guyyaa tokko dhufee salaaman jedhan isiin. Daa'ima agarsiisi garuu gizee deemtun. Suuraatti galcha. Yoo yaada jijjiirte wajjumaan fudhadhaa siif caaltu. Wajjin deema. Caaltu illee haa deemtu. Caaltuun an deemtee maal gooti? Hosii wajji haa galtu. Anis akka warri hin arguu barbaadu. Maaliif? Daa'ima amma lafaa fidee reetta ni hatee dhufe fidee jetta daa'ima. Hin hatee fidee jetta daa'ima. Daa'ima. Laa haadha walolleedhaan kanas akkasuma hin jiran jira. Laa yoo galtallee maal rakkoo qabdu? Caaltuun abbaa feetanii walii galti. Yoo wajji galtanoo. Laa warri keenya akka jaartii biraa si fuudhuun fedhan. Akkam akkasitti fuutu. Ilmaan hayi akka fuutu hin fedhanii ilmaan akka fiddu hin fedhanii maal jechuun warri keessanuu ajaa'ibaati qaba. Ilmaan kee maal godhan ilmaan ilmaan ni qaba ilmaan kee wanna godhan naan jiran. Ilmaan lafaa fidde. Kalaas haaki isii walii wannaa jechuun barbaadu dhiisi. Yoo isiin hin deemette yoo isiin yaada isiin jirtee hin galaas wajjin siin jette. Dubartii biyya fagoo biyya ambaa maal gootaa nu fuutee nu jedhan naan jedhan. Yaa namni jedhan jiru maal wayi wanti wayi wayi diina wayiiti moo. Taantu jira ta warri na fuudhe ta haga ammaa uummanni intala akka badaa jaalatanii warri. Maal akka badaa jaalatan isii tanatu inumaa warra intala warra gootati iyyuu. Intalti warra gootaa inuu tana iyyuu. Waa isaan jaalatanii maal. Kalaas yoo itti irraa garaa murattee gurbaa dhiisuu deemte haa dhiisiif ka'a. Caaltuun ni jaalatti gurbaadha gurbaan illee hayyeessa qoye. Akkasii waa hundaa fuudha geeffadhu gaa. Akkasitti kalaas isiin lakka wannaan jenne waa hunda itti himi. Da itti uffisi tolchi daa'im. Inni uffisa kana. Inni uffisa kalaas akkasitti. Huccuu deebitee laafte deebi'i fuudhiif. Haati huccuun na jira yoo ani bitaaf iyyuu waan akka rakkoo qabu. Wantoota keenya kun akkuma agartan daa'ima caaltuu hajjii kenneefitiin jira. Daa'ima haa caaltuu yoo jedhu daa'imni kaame isaatii hajjiif daa'ima daa'ima hajjii hajjiif kenneefitiin jira akkas jedhamu qabasa. Daa'ima hajjii kenneefitiin jira daa'ima isaa fudhatee jira. Wanni duraanuu arabshaa tan hunda fidee cinqii tan hunda fidee jedhee daa'ima kana jechuudha daa'imni naa kenne siin kennuudha. Muciyyoo naa fide siin fiduudha. Uuma kana irratti wal lolaa oolanii ciqiciqeen kana booda inshallah ni dhaabatti jeetii yaada. Isiin illee hanga feete aartus jechuudha aaruu baattus silaafuu mucaa siif hin kennaa hooluu heerumuuf deemaan jetteen isin jennaani hin dide. Jaartii teettu bayyaara jira jennaan didee gaafsanii kennuu fudhachuu amma lachuu naa kennuu jetteen duraa'uu malee isiin daa'ima wanti jechuun baru isarraa daa'imaa fi abbaa adda baasuu hin barbaanne. Kanaafuu hajji daa'ima kee fudhadhee gara biyyaatti yaa deeme jedhee caaltuu illee jireenya isii haaraa itti fufuu dandeetti kana boodanii yoo ofumaa feetee rabshaa godhuu barbaadde malee jechuudha. Saniif dubbii cinqii amata meeqa yookaan immoo baatii meeqaaf rakkoo nama kaa'u nama onlaayinii irra jirullee isinillee cinqii kaa'u nama lafa jirullee rakkisuu kana hundarraafuu namni hunduu maaliif tagalagalee nagaan hin jiraanne namni adda bahuun isaan hin eegalle abbaan ilmoo fudhachuun isaan hin eegalle haatiin ilmoo fudhachuun isaan hin eegalle namni jaarsuu fi ka duraa dhiisee ka biraa heerumutti heerumuu dur jirti jaarsiin jaartiin lafa fuudhullee duraa jirti jaartii hiikee fuudhullee duruu jirti. Kanaafuu akka waan dunirra hin jirre wayii uumameetitti asii rabshaa nama kaa'uu ofiis rabshaa kaa'uu kana hundarraayyuu namuu maaliif hin tagalagalee je'eet kenneefi jechuudha. Fudhatee nagayaa wajjin haa jiraatu jechuudha hajjiin daa'ima isaa isiin illee nagaan jireenya isii oofachuu ni dandeetti hajjiin deemuuf deema waan taateef isii manuma kanatti gurbaallee barbaadde fidachuu ni dandeetti silaa dhalaan uumaa farrashtee biyya tana nama fuuti. Nama fuuti yoo jedhu dhiirti biyya tanatti baay'ee jireenya isaanii itti cinqabtu jechuudha. Dhalaan akka waan duraan dhiiratu iyyuu fuudhuuf deemaa ganaa ilmoo dhaluuf deemaa ganaa waan ittiin fuudhu jedhee maallaqa yoom jaartii tiyya fuudhe maaliin masruufa maaliin godhaa fi akkamitti jiraachisaa jedhee itti yaadee itti cinqamee dalagatee maallaqa walirra kaa'ata jechuudha. Biyya tanatti hoo dhiirtummaan takkittiin cinqima takka hin qabdu dhiirti harka 100 keessaa 95% manaayyuu hin qabdu warri laaxxee jechuudha waluma bira galanii. Warri kophatti mana isaa farrashatee nagaan waan irra boora fullee waan irra taa'ee namni keessummaa irra keessummeeffata waan akka majlisaattis bitatee diiwaana jechuudha. Qabu dhiirti 95% uummata akkaayyuu hin qaban jechuudha. Kun nama bira bulaa. Yoo amma gurfama takkitti tana keessa atis jaarsaa jaartiidhaan gurfama tana keessa raftaa isaan illee dhiirti dardarri illee asuma dhufee si bira ciisa jechuudha. Jab! Wallahi. Dhalaan illee dardara akkasuma jechuudha. Dhalaan immoo irra guddaan dhalaa namni mana farrashatee mana kireeffatee akka nama bultii qabuutitti akka gaariitti namni jiraatu irra guddaan biyya tana keessatti dhalaadha. Dhiirti humna takka jechuudha. Huma. Yoo amma fuudhuu barbaadan isiin sun mana qabdii mi isii sanitti wajjin ol galan. Yaa kaali qalqal qaama isii fuudhee jedhama moo isa fuudhee jedhama. Akkasii silaafuu yoo gurbaan sun illee garuu gurbaan nama mana illee qabu. Duraan jaartii qabaachuu ture waan ta'eef jaartii keessaa ari'ee mana keessa tajjira waan ta'eef mana hin qaba. Waan namni mana keessaa ari'ee mana sanitti nama fuudhu illee hedduu takka namatti ulfaattee hedduu takka fokkata. Haa ta'uti garuu isin hundaafuu waan ta'u walumaan ka itti dhufu ta'a jechuudha gara fuula duraatii fi anammaan tana taa'ullee hin barbaadu hajjii daa'ima bakka inni geessellee beekuu barbaada bilbila illee daa'ima quba qabaachuu barbaada waan ta'eef gabbeetii hajjiin fudhatee kutee jira. Jala gabbayeetiin laalee waan irraa hir'ateef yookaan immoo daa'imni boo'ee jiraate laalaa waa baay'ee irraanfatee kutee jechuudha. Hajjiin xuuxxoon fudhannee, aannan daa'imaan fudhannee, hafaazaan fudhannee, faayinii daa'imaan fudhannee waa baay'ee dhiisee deeme, yookaan ammootu kama mana jiru kennaaf yookaan ammootu iyyuu akka bituuf daa'ima eessa kaayee akka inni bitullee hin beeku. Waa baay'ee gargaaruu barbaada waan taateef jarjarattiin jira, deemuuf hin deema. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaatti.